Haya, wa ulaatu hamlin, dubartiin ulfa garaa qabdu hoo, ajaluhunna, yeroon isii dubartii ulfa garaa qabdu, garaan guutu xifi, ajaluhunna, isiilleen iddaan isii, an yada'na, lafa kaayu, hamlahunna, ulfa lafa kaayu. Ulfa lafa kaayuun maal? Da'uudha jechuudha, kaa'u dhalu. Ahaa, amma gaa asitti ma ahkaamni gartee jajjabaan as jira. Dubartii takka toodoo ulfa garaa qabduu jaarsirraa du'e takka. Dubartii takka toodoo ulfa garaa qabduu jaarsi hiike lama. Ta jaarsirraa du'e irraa dubbannu mee. Ta gartee ulfa garaa qabdu, ta jaarsi gartee irraa du'e. Si galee, ulfa garaa qabdi. Jaarsi du'e. Wayita jaarsi du'e maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Isiin ulfa baatii 9 fi guyyaa 5 ta'uu toora kanaa garaa qabdi. Amma ulfa baatii 8 fi guyyaa 25tti ulfa garaa qabdi. Jaarsi har'a du'e. Har'a jaarsi du'ee guyyaa 15 booda, guyyaa 2, guyyaa gartee 6 booda, torbaan tokko booda deeyse, dhalte ilmoo. Amma gaa gizee dhalte tottolfatte boomma, dhaltee ulmaa gizee baate tottolfatte. Jaarsi du'ee beekadhu. Akkuma jaarsi du'etti, jaarsa booda jechuun, ulfa garaa qabdi, torbaan tokko booda deeyse. Ulmaa baate tottolfattee babbareedde. Abuu Sanaabil wanni jaaniini, isiin Subeeyataan Aslamiyya jaaniin maqaa isii. Annahaa kaanat tahta Sa'iid ibnu Khawlata wa kaana mimman shahida Badran, lola Badrii irratti gartee shahiidee tahee du'e jaarsi isii jechuudha. Fatuwuffiya anaha fi hajjatil wadaa wa hiya haamila, isii ulfa garaa qabdu hin turre, isuma booda torbaan tokko booda deeyse ilmoo. Wayta isiin dhalte, falammaa ta'allat, wayta gartee ulmaa baate, min nafsihaa, eenyutti ol itti dhufe? Itti dhufee gaafate, ni bareeddii, Abu Sanaabil jaaniini, dhufeeti gartee siin fuudhaa jeen. Deeyse isiin, siin fuudhaa jennaani, isan feene, hin fedhu jetteen, sin heerumuu jetteen. Ni deemee, amma guyyaa kaan gaa isii tottolfattee onni jiru jeen, heerumaaf akkana tottolfattaami jeen. Isa diddeemire, heerumaaf akkana tottolfattaami abadan jeen, baatii 4 fi guyyaa 10 Rabbiin jeesan fixattu malee heerumtuu jeen. Ayi barboo, ani jaarsi kiyya akkuma inni du'etti dhugaa. Dubartiin gartee ulfa garaa hin qabne yoo gartee jaarsirraa du'e, mucayyoon garaa xiqqoo ulfa garaa hin qabdu. Ulfa garaa hin qabdu. Yoo ulfa garaa hin qabaanne baatii 4f guyyaa 10 teessee azaya baadhatti. Baatii 4 fi guyyaa 10. Achi boodoo ni heerumti. Tun amma ulfa garaa qabdi gizee inni du'u. Ulfa kana isa booda torbaan tokko booda deeyse. Isiin guyyaa deeyse sana heerumuu dandeessi. Nikaa godhachuu dandeessi. Wajji rafuu hin dandeenye malee. Kana gaa hayyaa jetteen, hin jiru jetteen, wanni akkasii. Deemtee Rasuula dhayte salawaatu Rabbi islaamu alayhi, fatwaa gaafatte. Fa'aftaanii, naaf fatwaa naa godhe jette Rasuulli, bi'annii qad halaltu, ani halaal ta'eetiin jira, hina wada'atu, wayta ilmoo dhalte gartee ati halaali, si galee, heerumuu dandeeysa. Wayta ilmoo dhaltee gartee, wayta deeysee heerumuu dandeeysa. Nikaa godhattee gizee ulmaa baate immoo wajji rafuu dandeeysa, heerumuu dandeeysaa, deemee heerumi jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Akkasii heerumte. Takka kana dubartii gartee jaarsi irraa du'e. Azayni isiin baadhattu meeqa jennee? Ta ulfa garaa hin qabne baatii 4f guyyaa 10. Ta ulfa garaa qabdu hoo, eega jaarsi du'e gartee torbaan tokko booda yoo deesse, baatii takka booda yoo deesse, guyyuma deesse san gartee heerumuu dandeessi. Takka tana. Hadiisa lamadaa dubbii ajaa'ibaa si hima. Ulfa garaa qabdi jaartii Zubeer ibnu Awwaami. Zubeer ibnu Awwaam jaartii isaa wal dhabeen. Zubeer ibnu Awwaam ni beeytan, asharul mubasharaa. Asharu mubasharaa, rijaala ajaa'ibaati. Wayita kana duuba jaartiin wal dhabe, jaartiin garaan guutu. Aboo na hiikiituma na fuudhi jetteen. Dalaguufiif deemtii isaa. Warra dubartii gartee akka ajaa'ibaatti fiqii beeytu laaladhu ati. Egaa amma dubartiin kitaaba qacoolloon beeytu, si galee, mummadiin beeku rakkoodhaa jechuudha. Rakkoodhaa jechuudha. Isiin beeku, innillee beekuu qaban. Kana duuba na hiiketteen boo ani kafna goote. Garaan guutu. Woo siiku siike kaa jeeti kute. Siike jeeniituma biraa kute. Kutee gizee inni gartee salaatee ol deebi'u dhalte. Nikaan sadeenuu kute. Maasalaama. Si galee, inni takkumatti hiike beek. Takkumatti hiike. Ulfa garaa qabdi. Waytanni ol deebi'e deeyse dhalte. Allah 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 Allah, yaa Rasuulallah, naa daleyde jeen. Eenyu yaartii kana kanattiin hiikee gizeen ol deebi'e dhalte. Oo tabalta haalisani nyaadhamte, si galee nyaadhamtee jirta abbaa. Amma nama hedduu kana nyaadhame ilaalladhu. Nama hedduu garte boo har'a nyaatu yeetin jira yaa. Hawuu yaa obboleessa, yaa boora nyaatu tana ni fattu ati. Egaa ni kaarraa fixee bar. Egaa amma tokko deeggadda dawwalaniiti biyya arabaa tanatti jee kul'ii maallaqa kanniteeti, maallaqa gartee kunoo manguddoo irratti kannitee, kul'ii jechuun jibbaa riyaala 2000 moo maal kannitee irraa fudhatee, hayyee baqaa furadhe si gartaa khalaas adda baane jee, lamada gartee rajaatuun jaawii. Min aynat muummanno waaqaachuu. Eeysa jira boonni kasi? Kuliidhaan kulii rajaatu eeysa jirti? Eeysa jirti? Kulii yoo isiin lamada isiin haya jettee si jaalattee abbaan ni kaasii godha. Hay. Oo rajaatu tan akkamatti tapha kubbaa gootanii boo? Chelsea fi kilaba Chelsea fi Arsenaalii fi maarree gootanii? Egaa kubbaa qilleensatti afuufan ta gamaa gamana dhawan gootanii boora jaatu. Gizee feete gamana dhiittu, gizee feete gamana dhiittu. Hin jiru wanni kasii. Idan duuba Zubeer ibnu Awwaam nikaan sadeenuu kasi kute. Jaartii gartee si hiike kaa si hiike kaa jee hiikee biraa kute, garaan guutuu gizee inni ol deebi'ee dhab ilmoo lafa keessa. Gizee immoo inni fiigaa dhufe itti kofalte. Si galee amma Rasuulli Islaami waan jeen, ayii yaa bosumaaf daleyde deeb gaalamata isii jana janadhuudha, isii dubbifadhuudha kaa baqa. Isii dubbifadhuu, yoo isiin si hayyamte abbaan ni kaasii godha. Yookaan gaa khalaas siifi carraa teete. Amma nama hedduu kana nyaadhamaa oola. Warra jaatu jeetiin jira. Maal ayi maal dhaltii wanni si galee akkasitti gartee nyaadhamuu gartee nama hedduu akkasii nyaadhame. Duuba waan takka ta gartee irraa dubbachuu fedhu. Dubartii takka ta gartee jaarsii takkatti hiikee biraa du'e. Takkatti hiikee gartee yoo biraa du'e, yoo du'e, naam, nikaa godhate, nikaa godhateeti maharii maqaan dhooyneef, akkuma nikaa godhatetti makiinaan akkuma deemetti adagaa makiinaatiin du'e. Intalti tun nikaasaa qabdi. Maarii maqaan dhooyneef. Azee ni baadhatti. Ammallee wanni yoo ni qabdi, maal jetta, maarii yoo ni qabdi. Waan tanarra wal qaban duuba gartee. Waan tanarra wal qaban. Abdallaa ibn Mas'uud hedduu gaafatan fatwaa tana. Deddeebi'anii jechuudha. Abdallaa ibn Mas'uud itti yaadee firra ari'ee, itti yaadee firra ari'ee, itti yaadee, guyyaa sadaffaa gisee isaan deddeebi'an. Su'ila an rajulin tazawwaja imra'atan, gurbaa tokko ka intala fuudhe, famaata anaha, irraa du'e odoo walitti isin ida'amin. Laal, miciyoo akkuma nikaa godhatetti magaalaa makiinaan kutee achuma du'e. Walam yadkhul bihaa, itti waliin gartee wal qunnamtiin goone. Walam yafrid lahaa, nikaallee maqaan dhooyneef, maharii maqaan dhooyneef. Si galee? Mee kan akkami gakkee akkam goonaa jedhaniin. Waan jee dubatti yaadee, fa in kaana sawaaban fa min Allah. Yoon gartee qunname Rabbi biraahi. Wa in yakun khaxaan fa minnii wa min ashayxaan. Yoon dogongore anaa fi shayxaana biraahi. Wallaahu wa rasuuluhu bari'aanii minhu jedhe duuba. Rabbi fi rasuulli irraa qulqullu. Lahaa sadaaqun, muciyyoon tun maharii qabdi. Si galee? Maharii guutuu qabdi. Akkasumatti ammallee aleeha al-iddaa, baatii 4f guyyaa 10 iddaa eeggatti. Walaha al-miiraasu, dhaalmaya jaarsaa ni qabdi. Waytuma kana lafaa olu taale. Maaqal ibnu Yassaar. Faqaala, waan jee, samiitu wallaahi, fatwuma ati goote tana godhe jeen rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi dhagee jeen rasuularraa. Gartee qadiyyaa tana gartee akkuma ati fatwaa goote kana godhe, wallaahi ni gammade Abdallah ibn Mas'ud, gammadee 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 jechuudha. Idan duuba asirratti idaa xulliqatil mar'atu xalaaqan raj'iyyan, dubartii takka yoo gartee xalaaqa deeffachuu, xalaaqa takkatti si hiike yoo jeeni, xalaaqa deeffachuu keessatti danda'u, summa maata zawjuhaa, jaarsi yoo du'e, laal, takkatti hiike. Si hiike jeeniiti ammaas biraa kute. Dhaggeeffadhaa qajeelootti, wanni tun hedduu sin fayyaddi yaa jara keenya. Si hiike jeeniiti waan si hiike takkumatti hiikee kute. Amma dura hiikeen beeku, takkumatti hiike. Meeqa qaba? Nikaa lamaa hafeef. Takkatti hiikeetuma makiinaa kaafatee kute. Makiinaa akkuma kaafatee deemu jirutti makiinaan irra bahee du'e. Eenyu yookaan akkuma takkatti hiike guyyaa 15 booda du'e. Amma guyyaa 20 booda du'e. Miciyyoon tun iddaa keessa jirti. Summa maata zawjuha, yoo jaarsi du'ee iddaa silaa kam eeggatti? Iddaa gartee silaa dhiiga sadeenii san eeggatteeti heerumtii mire. Amma kunoo jaarsi kee du'e jaaniin. Jaarsi kee du'e bar. Ani hiikamee jaarsa kiyya. Wanni isaatis hin eegga, azaya isaatis hin baadhadhu. Anna hiikee jira minaamini warra ja'u tokko. Amma sii galee. Maaliif jennaan, wabuulatuunna ahaqqu biraddihinna. Akaama jaarsaa jala jirti, takkatti hiike ganaa. Du'e wayita jaaniin iddaa eessarraa eegalti? Iddaa jaarsaa guyyaa inni du'erraa baatii 4 fi guyyaa 10 iddaa eeggatti. Fatanabbahu lihada. Qaala al-Qurxubii waan jee, ajmaa al-ulamaa, ulamaan irra walii galte jee, ala anna man xallaqa zawjatahu xalaaqan yamliku raj'atiha, xalaaqa gartee deeffachuu danda'u keessatti yoo ka hiiku taate, thumma tuwuffiya, yoo du'e, qabla inqidaa'i al-idda, odoo isiin iddaa gartee ka dhiigaa san hin fixatin san duratti yoo gartee ka du'u taate, yoo iddaa fixatte, odoo iddaan fixatin yoo gartee, anna aleehaa alwafaa. Si galee? Anna aleehaa, isiirra jira iddatul wafaa, iddaa gartee baatii 4 guyyaa 10. Watarisuu, ni dhaalti. Maas ni dhaalti, beek ni dhaalti, qabeenya argachuu qabdi. Hoo tana hiikee jiraati ittiin kannina wanni jaamaan jiru. Tanaafuu jahlii wallaalummaan akka malee nu gootee jirti. Tanaafuu hedduu takka gartee akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wabuulatun ahaqqu biraddihinna jee, deeffachuu keessatti isaa haqatti qaba. Haya, duuba waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, wa ulaatu hamlin, dubartiin ulfa garaa qabdu, ajaluhunna, ajalli iddaan isii, ayyada'na, lafa kaayu, hamlahunna, ilmoo lafa keenyaan khalaas eerumuu dandeessi. Waman yattaqi Illaaha, namni Rabbiin sodaate, yaj'al, ni godhaaf Rabbiin, lahu, nama saniif, min amrii gartee min amrihi yusran. Nama Rabbi sodaate Rabbiin amrii gartee cufa ni laaffisaaf. Waman yattaqi Illaaha, nama Rabbiin sodaate, yaj'al, Rabbiin ni godha, lahu, nama saniif, min amrihi, amrii isaarraa, yusran, laaftu godhaafi. Dhaalika san amrullaahi, amrii Rabbiiti. Anzalahu, ni buuse, ilaykum, gama keessan. Eeggadhaa isin dhiirti eeggadhaa. Waman yattaqi Illaaha, nama Rabbiin sodaatee ahkaama kana sirritti eegee akkanatti oofe, yukaffir anhu, Rabbiin ni dhiisaaf, dilii isaa ni dhiisaaf, sayyi'aatii, yukaffir anhu, eeysaaf maal, sayyi'aatii, badii isaa ni dhiisaaf, dilii isaa akka jiru dhiisaaf. Wayu'azzim lahu ajran, galata guddaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kannaaf, galata guddaa. Tanaafuu duuba gartee dubbiin gartee xalaaqaa tun dubbii hedduu khaxaraa. Eegasii duuba gartee insha Allah yoo Rabbi jee boru amsikuuhunna haythu sakantum, askinuuhunna haythu sakantum, bika qubattan qubsiisa. Nee gartee warra gartee masruufa baasu, masruufa akkamii baasanii kana cufa gartee insha Allah yoo Rabbi jee boru gartee bi'idnillah irraa dubbannaa. Wajazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Rabbi umrii isin haa dheereysu, jannataa Rabbi isin haa qananiisu. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.